صلى الله عليه وسلم. وعنه رضي الله. وعنه ورد ما سبا هريرة الرئيس وديس ربي سر جالته. أن رسول الله صلى الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اركم ربي. قال. قال غرتين جه. من اشترى طعاما. من اشترى نمني غرتي بتته طعاما لما تتكو غرتي نمني بتته. فلا يبيعه. لما تغرتي في بتته غنم غرغرين. حتى يكتاله. Namicharraa bitate sanirraa hanga safaratutti takka hanga qabbatutti garteen bitinii hin gurgurin jee nama biraatiif. رواه مسلم. Hadiisa kana gartee Muslimiitu gartee nuu gabaasee jee duuba. Man ishtara namni bitate limmata tokko falaa yabic hin gurgurin huu limmata bitate kana hin gurgurin. Namicharraa biterraa hanga safaratutti gana godha. Namticharraa biterraa hanga safaratutti limmata safarri isaan beeyne hin gurgurin nama biraatiif. Ha safarri isaan beeyne. Takka hanga qabbatatutti jechuun hanga fudhatutti jechuun hanga harka isaa seenutti hin gurgurin. Rawaahu Muslim. Afaadana ladiis hadiistichi maal nuu kanna yennaan bi'umuumihi umuuma isaatiin anna man ishtara xacaama namni limmata tokko bite falaa yajuuzu lahu bay'uhu limmata san gurguruu hin danda'u jechuudha nuu kannaa jee hadiistichi. Hattaa yaktaalahu hanga namticharraa biterraa namticha sanirraa hanga saffaratutti jechuudha. Sawaa'un kaana ishtaraahu waluma qixa je bituu awwalan hoggaa namticharraa bitu san hogguma dura bitu san jazaafan jaa juzaafan jilmaadhatti kanuma laalanii juzaafaniin jilmaadhatti kan hin saffarin akkasi bituu oo keeylan hoggaa dura bitu san saffaree bituu akkanuma jilmaadhaan bituu hadiistichi umuuma jedhemma. Egaa zaahirri hadiisa kanaa maal nu kannareen waluma qixa je namni limmata tokko bite gurguruu hin danda'u hanga saffarutti limmata namarraa bite kan hanga saffaratutti limmata namarraa bite kan hanga saffaratutti sawaa'un je hadiistichi waluma qixa je namtichi hoggaa dura bitu san jilmaadha bituu hoggaa dura bitatu san saffaree bitatu waluma qixa je zaahirri hadiisa kanaa wanni inni kan nu jiru hoggaa gurguruu deemu saffaree namtichaa gurguruun dirqamaa saffaree gurguruun namtichaa dirqamaa je limmata namarraa bite kana akkasumatti ittiin dabarsu saffaree gurgura jechuu isaadhaati je. Saffaree bituu taraa dura bitu san jilmaadhattis bituun ni danda'amaa miireen hadiisa biraa jira waan takka kanuman laalanii ijumaan laalanii bituun ni danda'amaa mi kun hadiisa tuquuf deemna waan. Waqad jaa maa yu'aaridu amma zaahirri hadiisa kanaa maal nuu kanna namtichi tokko hoggaa limmata bite kana hoggaa dura bitu san saffaree bituu jilmaadha bituu taraa lamada deebi'ee fi gurguruu deemu kana saffaru malee gurguruu hin danda'u jechuudha kan na jee hadiistichi. Galee miire? Waqad jaa maa yu'aaridu haadha hadiisa. Hadiisa kanaan ta'aaruda ol godhuuf dhufe je. Min hadiisi Ibni Umar hadiisa Abdallah ilma Umar irraa qaala kaanuu ni ta'an saabaan yatabaayacuuna xa'aama limmata ka wali gurguran ta'an juzaafan jilmaadhatti bi'a'la suuqi magaalaa gararraadhatti fanahaahum rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan isaan ni dhoorge an yabiicuuhu limmata jilmaadha gurguran kana gurguruu ni dhoorge hattaa yanquluuhu hanga bootaa sanirraa siifatanitti bootaa sanirraa siifannaanoo maal kannaree gurguruu ni danda'e saffaruu baatu kunis hadiistichi kana kana jechuudha. Bootaa sanirraa siisuudhaan laalama malee saffaruu baatu bootuma sanirraa siisuudha. Hadiistichi Abdallaa ilma Umar wanni inni kan nuuf jiru jechuudha. Hin galuu? Akkas ganna rawaahul jamaatu. وهذا يدل على جواز بيع الصبرة tuulaa jechuun sabiraa jechuun uuda gurguruun ni ta'a jilmaadhatti. Zaahirri hadiisa Abdallaa ilma Umar kun jilmaadhatti kabitte kana egaa jilmaadhatti kabitte kana bootuma sanii siisinaan gurguruu ni dandeeysaa jechuudha kan naa jedhe. Wanaquulu ni jenna وإذا ثبت جواز بيع الجزاف tuulaa gurguruun hoggaa baqqe فيحمل hadiistichi baaba kanaa maal irratti ammalama jennaan على من اشتراه أولا كيلا. Hadiistichi baaba kanaa kan baana nama taruma duraatuu gizee namarraa bitatu saffarriidhaan bitate saffaree ammaas namaa gurguruu qabaa jechuudha kan na jedhe. Hadiistichi baaba kanaa kanarratti ammallaa jedhe. Lama dedeebi'ee gurguruu gaa barbaade namtichi taraa duraa saffarriidhaan bitate saffarrumaan nama biraatiif innis dabarsaadha. Hadiistichi Abdallaa ilma Umarooreen namtichi tokko hoggaadha jilmaadhatti uuda taa'u bite hin saffarre. Hadiistichi Abdallaa ilma Umar wanni inni qabnu jilmaadha bitte hin saffarree miireen waan kana bakkuma sanii siisitee jilmuma sanii gurguruu ni dandeeysaa jechuu. Awwala ekaa saffarriin hin binnee miti jilmaadhaan miti atiis ijumaan laalteetuma akkasii gurguruu ammoo bootaa sanii siisuun ni sharratamaa akkas jechuudha irratti hammalamaa jedhe. لكن قال جمهور العلماء jumhuurri ulamaa'iidhaa maal jaan أن المنع dhorkuun من بيع الطعام قبل قبضه. قال جمهور العلماء أن المنع من بيع الطعام قبل قبضه عام في كل طعام بيع كيلا ما كيلا أو بيع جزافا. ما بري علماء دا مال الرجل أما على كل حال زايرة حديث كنا نرتيري بقى جمعي نو غريبتي. ما بري علماء دا مال الرجل ترى در بيتو سفرين بيتو jilmaadha bittuu lamata saffartee namaa gurguruu waajibaa dirqamaa jechuurra jiran jee jumhuurri ulamaa'idhaa kanarra jiran. Ayyadem ni saffaran saffartuma haa kan taala ta'uunu ayyadem. وعنه قال وعنه ورد أما أبا هريرة الرئيس وديس ربي سرى جالته قال نجي نهى رسول الله صلى الله إرقما ربي أرتين دورك عن بيعتين gurgura lamarraa gartee ni dhorke. في بيعة في بيعة في شيء واحدة gartee waa takka keeysatti gartee ni dhorke gurgura lama gartee waa'uma takka keeysa gurguruurraa. رواه أحمد. حديث إمام محمد دودي سنسين وصححه الترمذي وابن حبان ابن حبان سيغره ولأبي داود أبي داود ابن جرا. من باع. من باع gartee namtichaan gurgure بيعتين gartee gurgura lama waa takka keeysatti. في بيعة. في بيعة أي في شيء واحد waan takka keeysatti فله isaaf taadha. أو كسوهما. Namticha gurgure saniif taadha أو كسوهما gartee hirruun gurgura lamaanii. أو الربا. Takkaa'u gartee dhalti gurgura lamaanii isaaf taadha jee takkaa'u dhalaatu isaaf ta'a takkaa'u gartee hirrinaatu gartee isaaf ta'a jee duuba. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيعتين gurgura lamarraa ni dhorke. في بيعة jechuun أي في شيء واحد akkas godha waan takka keessatti dibicha gaa شيء واحد ni maali dibicha dibichuma tokko gurgura lama gurguruu jechuudha hin galu dibichuma tokko gurgura lama gurguruu. في بيعة ni kana في شيء واحد akkas godha shay'ii takka keessatti gurgura lama irraa ni dhorke. رواه أحمد والنسائي وصححه ابن الترمذي وابن حبان والحديث صححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع خيزتي ألباني سيقول. ونأخذ من الحديث حديث دي كمال رافضنا رواية أبي داود أدون سين تحريم بيعتين gurgurri lama حرام في بيعة واحدة waan takka keeysatti dibichuma tokko gurgura lama gurguruun dhorka. فإن النهي يقتضي بطلان ما نهي عنه. Nahayiin maal farada baduu waan irraa dhorkaan godhame fayyumaa hun ta'u jechuu. Mee gurgura lama waan takka keeysatti gurguruun akkami jennaan وصورته suuraan isaa أن يقول abbaan dibichaa jechu بعتك ب2000 نسيئة dibicha kiyya kana qabatti 2000 sii gurgure yoo baatii 2 booda maallaqa naa kennite 2000 sii gurgure dibicha kanuma. وب1000 1000 sii gurgure نقدا harkarratti akkana jaan. Wa ayyahumaa shi'ita akhazta bihi, lameen irraa ka feete fudhadhu. Dibichi tokkuma laa. Dibicha kiyya kana kumatti sii gurgure, yoo amma harka irratti maallaqa naa lakkooyte. Yoo baatii lamaa boodaan sii kanna jette, 2000 irratti, lameen irraa ka feete fudhadhu. Dhorkaadha jechuudha. Wahaazaa bay'un faasidun, gurgurri kanaa fayyaan ta'u, faasida jechuudha. Maaltu dhabame? Sharxii dhabame, sababaa dhabame, maani'aatu argame. Maaltu jalaa dhalata? Fasaadaa jalaa dhalata akkana jedhanii. Guyyaa sharxiin dhabamtee, sababaan dhabamtee, maani'ni argame, maaltu jalaa dhalata? Ilmoon fasaada. Guyyaa sharxiin argamtee, sababaan argamtee, maani'ni dhabame yoo sihaadhaa jalaa dhalata. Usuula keessa qaraana. Rabbi isin haa qaraasisu. Akkasii bara. Akkas jedhe. Yoo baatee lama booda gabbisee akkas bitee eenyummaan. Hin ta'u. وعلة النهي، illaan nahyiidhaa maali? مبينة في رواية أبي داود، kunoo ولأبي داود jiiyye. Illaan nahyiidhaa meeqa mireen? ولأبي داود kana. Illaan nahyiidhaa. من باع بيع maaliif dhorkaa ta'e jennaan, gatii dibichaatu hin beekamin. من باع بيعتين في بيعة أي في شيء واحد jenneemi. فله namticha dibicha gurgureef taadha. Irruun gartee gurgura lamaanii gaafa kumaa kana irrinaa isa seena. Takkaa dhaltii isa seenaadha gaafa qabaasan jechuu, gaafa qabaasan, gaafa 2000 san ribaadhaa isa seena. Wanni illaan dhorkaadhaa maali jennaan, kunoo waa lamaan kana, takkaa irrinni isa seenuudha baay'ee kana, takkaa ribaan isa seenu. Darajaan hadiisaa sahee irraa bahe. Yoo gasi deebisee gabbisee. Gabbisee eeganaas kaa guyyuma sani gurgura malee yeroo lama hin godhu. Hayyadeem. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه. Ammaa Samrii gartee binu Shu'aybii irraa insi odeyse, abbaa isaa irraa gartee odeyse. عن جده. Akaakoo isaa irraa gartee, akaakoon isaa san gartee sahabaa dhagaa رضي الله عنهما, rabbii isaan lamaan irraa jaalatu. قال قال رسول الله. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii gartee ni jee. لا يحل سلف. لا يحل halaalin godhamu سلف gartee liqiidhaa fi وبيع gartee gurgura waliin qabuun. ولا شرطان. ولا شرطان gartee ulaagaa lama ammaas godhuun hin ta'u في بيع gartee gurgura tokko keeysatti. ولا ربح. Ammaas tirfii irra barbaaduun gartee hin taane. ما لم يضمن. Waan ifiifuun mallakin. ولا. ولا بيع ما ليس عندك gartee waan milkaa kee keeysa hin jirre gartee ammaas gurguruun siif hin ta'u. رواه الخمسة. Hadiisa gartee jara shaneeniitu odeyse. وصححه. وصححه الترمذي، ترمذي saa godhe، وابن خزيمة، ابن خزيمان ساكمز، وأخرجه في علوم الحديث كيس أوديس من رواية أبي أبي حنفية. حنفية غرتي عن عمرو المذكور، عمرو ما دبت مغنى عمرو بن شعيب. بلفظ. بلفظ دبينها عن بيع غرغرا في شرط الرا غرتي ندورجه. ومن هذا الوجه. ومن هذا الوجه غرتي وجه غنرا. أخرجه الطبراني. ومن هذا الوجه خرم خناني أخرجه الطبراني، طبراني نيسو ديسي جرا أوسط كتاب ساغرتي جامع الأوسط كيست، وهو غريب غرتي حديث نسان غريبة، والغرابة لا تنافي الصحة، غرابان سيا غرتي إن فيات جانين. حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما ضعيفتس قدمبو سياتي سولين كرو جنة. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل سلف وبيع، لا يحل حلال ta'u liqiidhaa fi gurgura walitti qabuun. Akkana jechuun sharxii 100 naa liqeessituun dibicha kiyya kana sii gurgure hin ta'u jechuudha. Maaltu wallaalame? Gatii dibichaa wallaalame jechuudha. Dhorkaadha. Akkanuma misaallee. ولا شرطان في بيع, sharxiin lamaas hin taatu gurgura tokko keessatti. Sharxiin lamaas hin taatu gurgura tokko keessatti. Sharxii 100 naa liqeessituun mana keetis naa kireessituun dibicha kiyya sii gurgure. Sharxiin meeqa? Lama. Sharxii 100 naa liqeessituun, sharxii mana naa kireessituun dibicha kiyya sii gurgure hin ta'u jechuudha. Maaltu wallaalame? Gatii dibichaa wallaalamee numa jedhanii haraam. ولا ربح tirfii irra barbaaduunis hin taane. Waan ifiifuun mallaqin, waan ifiifuun qabne takka tirfii irra barbaaduu hin dandeessu. ولا بيع ما ليس عندك, egaa waan ifiin mallakin takka, waan si harka hin jirre tirfii irra barbaaduu hin dandeessu. ولا بيع ما ليس عندك. Waan si bira hin jirre ammaas gartee gurguruu hin dandeessu jechuun wa ma'naahu ma'naan isaa ay maa laysa fi milkika wa qudratika falaa tabi'uhu waan milkaa kee keessa hin jirre waan dandeettii tee keessa hin jirre amma dibicha biyya biraa jiru tokko jechuu asuma teessee gurguruu hin dandeessu. Ammachi kannuuf hin dandeessumi hin ta'u jechuu kunis dhoorkaadha. Rawaahul khamsatu hadiisa jara shaneenii odeesse. والحديث دليل حديث تشركا على أنه لا يجوز الجمع بين شرطين جدو شرطي لمانيتي في جدو غرتي غرغرا ولي قبول بين شرطين وبيع ولا بين سلف وبيع liqiidhaa fi ammaas waan walii qabuun maali? Shartiin haali keessattu gurgura walii qabuunis dhoorka. Wayitan ammaas hadiisticha maal irraa fudhanna naakhudhu minhu alaa annahu laa yajuuzu baqqa'u ilma namaatiif an yarbah shay'an fi shay'in waan takka tirfii barbaaduun maa lam yaqbiduhu waan ammaan dura ifiifuu harka isaa keessa hin jirre tirfii irra barbaaduu hin danda'u. Akkasumatti ammaas waan isa bira hin jirres gurguruu hin danda'u jechuudha kan naa jee hadiistichi. وصححه الترمذي وابن خزيمة حاكمس والحديث صححه الشيخ الألباني نساءني وأخرجه حديث كان وديزه علوم الحديث كيست من رواية أبي خيثمة عن أمر المذكور بلفظه لفظي لغرتي نهى عن بيع وشرط كان ما كره فوزنيغا غرغرا في شرطي شرطي دبنا ونغوتون دي بچخي غرغره جچو ومن هذا الوجه خرم خناني هي أخرجه الترمذي جچو وأخرجه الترمذي وأخرجه الطبراني من هذا الوجه جچو لغا في الأوسط أوسط كيست وهو غريب حديث دك غريب والغرابة لا تنافي الصحة قاعدة الرمصطلحات غرابان سيما إن فيات يجو أيام. وعنه قال وعنه غرت أما سر إن ربي سر جالت قال نجي. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي أرتين دورك عن بيع الأرباني. عن بيع الأرباني أرتي غرغر غرتي درسار را غرتي ندورك تكا غرغر غرتي برچار را تكا غرغر غرتي گنار را. رواه مالك. حديث مالك تو حديث قال مالك نجي بلغني حديث نقولنا نجي عمرو بن شعيب را غرتي نجي به غرتي حديث غنا اي حديث نقول غرتي عمرو بن شعيب را نجي جدوا نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع العربان غرغرة درسا جماع ورتا كنك ابو غنا irratti harkitee min bilchaan qarshii 1000 dura kanniteeti gurgura dursaa gisee jaan 1000 dura kanniteeti torbaan lama hafe irraa guuruu jaamire akka namni biraa na duubaa dhufee hin binneefe 1000 dura kannatte 1000 kanniteemi 1000 kana jechuu yoonii fi booda gatii wal taatan gatii keeysan lakkaawama booda humni kun jechuu hangumaa faayidaataaf humninis gatii keessa galee yoo wal dhabdanoo humni san ichumaan bilaashta dhorkaadha jechuudha gurgurri kanaatis dhorkaadha jechuudha. Dukkaanuma bira waa kaayyattee akkuma nus bira hin binne maallaqa bira keessee waan sun maal jechuudha. Fudhachuun kaa'umaan qabu haa jechi yoo ichumaan hafe kana haa dhorkaan amma aannan faa nama dura waan sanii miti wayii ichumaan hafaaree maallaqni keessii deebi'aa sanii miti jechuudha. رواه مالك حديث مالك يوديس وهو منقطع حديث تكون منقطع فإن بيع الأربان يبقى على الأصل أصل رتي فجازة ما لم يدخل فيه أكل أموال الناس بالباطل ورينا ما باطل نياچو واني خيس سينين أكس جاء حديث تكون منقطع يوجن والحديث دليل على أن النهي ما جاء عن بيع الأربان على النهي والحديث دليل على النهي حديث كما رد نقاجل جنان دور كر نقاجل غرغورا غرتي برچا داغن والنهي نهي مال فرد يقتضي الفساد فساد فردا وهذا مذهب الجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية جمهور علماء مال جان غرغوري برچا غرغوري غنا تكا غرغوري درسا حرام جان وري حديث تكي منقطع humaan qabu waan horii namaa bilaash nyaachuun keessa jirreen humaan qabu warri juusni jira garuu maabarri ulamaa'idhaa maal jaan gurgurri barcaadhaa ka if durachi kannitee. Yoo wal taatan booda gatii keessa si lakkaawamu, yoo wal dhabdan maallaqni san ichumaan si duraa bilaash ta'u san haraamii. Maabarri ulamaa'iidhaa kanarra jiranii darajaan hadiisaa maal jedha? Sahih wal hadiisu da'afahu sheekhul albaanii. Darajaan gaa waan sanada isaa tuqaa qaba, maanaan isaa kaa horii namaa bilaashin nyaachuun hin ta'uumi.